hordoftoota fi jaalattoota maatii chaanelii keenya kan taatan hundumti keessan akkam jirtu nageenyi badhaadhaa isiniin jecha. Akkuma beekamu yeroo darbe koorsiiwwan accounting and finance keessatti fudhataman waliin ilaalaadha kan nuti turre jechuudha. Kutaa har'aa kana keessatti immoo koorsii haaraa accounting for public sector and civil society kan jedhu isiniif qabadhee dhufeera jechuudha. Gamanumaan kan sanduuqaa jiru obboleessa keessan Galaanaa Daffarii Yuunivarsiitii Finfinnee irraa yoo ta'u, maatii chaanelii keenyaa kan hin taane subscribe bakka jedhu tuquun maatii chaanelii keenyaa ta'a. Hiriyoota keessaniif akkasuma share godhaa nama baay'ee bira akka ga'uuf jechuudha. Kallattumaan gara tooppikii keenya har'aatti gaafa ceenu innis koorsii accounting for public sector and civil society jedhudha. Akkuma asirraa argaa jirtan jechuudha. Inni kunis koorsii major koorsii accounting and finance keessatti fudhatamu keessaa isa tokko yeroo ta'u, yeroo darbe keessatti fundamental of accounting waan accounting tu jennee kan nuyi ilaalaa turre financial accounting jechuudha. Warra for business profit making sector idha individualonni jechuudha. Business mataa isaanii hundeessanii profitii si gochuuf jecha yookiis profitii argachuuf galii argachuuf jecha business mataa isaanii hundeeffatu kan nuyi ilaalaa turre egaa for business seeking sector idha kan nuyi ilaalaa turre accounting isaanii maal fakkaata kan jedhu ilaalaa turre jechuudha. Koorsiin inni kun garuu isarraa addadha. Inni kuni accounting for public sector and civil society kan jennu kun sanarraa xiqqoo addadha. For public sector akka gaafuma jennu governmental entity fi not for profit making entity warra jedhamantu jiru jechuudha. Kutaa kana keessatti kan ilaalu malee warra for profit making or for profit seeking sectoriif miti jechuudha kan nu ilaalu. Kan warra darbeedha. Warra profit seeking jennee barachaa turre accounting isaanii maal fakkaata kan jennu kun garuu isaanirraa addaa jechuudha. Kanaaf iyyuu chapter 1 keessatti maal ilaalla? Overview of financial reporting for governmental and not for profit entity kan jedhu jechuudha. Not for profit entity and government kana keessatti financial reporting governmental entity fi not for profit entity maal fakkaata kan jedhu waliin ilaallaa jechuudha. Kan yeroo darbe keessatti for profit making jechuudha. As keessi garuu not for profit making as well as for a governmental sector jechuudha kan nuyi ilaallu jechuudha. Kanaaf iyyuu garaagarummaa keessa gallee waliin ilaallaa jechuudha. Kutaan har'aa kutaa introductioniiti. Introductionii kana keessatti accountingii government maali, not for profit entity, funding maali, primary objective of a business kan jedhu in ilaallaa jechuudha. Maaliifi accounting for public sector kana bu'uura irraa hubachuuf jechuudha. Bu'uura irraa hubachuuf not for profit entity maal akka ta'e, government maal akka ta'e baruun nu barbaachisa jechuudha. Not for profit entity gaafa jennu any organization which is established with objective other than profit making is referred to as not for profit entity jedhama jechuudha. Objective isaanii profit make gochuu miti. Profit barbaacha miti yookiis bu'aa isa jennu jechuudha. Revenue argatanii isa booddee expense hir'isanii profit irraa haftu sana tirfii sana jechuudha. Tirfii sana barbaacha miti kan isaan dhaabbataniif jechuudha. Kaayyoon isaanii kaayyoo biraadha jechuudha. Profit sana make gochuuf miti jechuudha. Akka isa financial accounting keessatti ilaalaa turre profit barbaacha miti warri entity not for profit entity warri jennu kun jechuudha. Kaayyoon isaanii waa biraafidha jechuudha. Waa biraaf kan dhaabbatu. Fakkeenya kan ta'u baay'ee gadi kaasnee ilaalla. Garuu kaayyoon isaanii profitii kan hin taane kaayyoo biraaf kan dhaabbatan jechuudha. Organization akkasii not for profit entity jedhamu. Inni kabiraan government. Government gaafa jennu government is an organized entity which in addition to having governmental character
has sufficient discretion in the management of its own affairs to distinguish it as a separate from administrative of any other governmental unity jedha. Inni kunis governmentii jechuunis yeroo baay'ee governmentii gaafa jedhamu nama dhuunfaa wayiitu namatti dhufa. Akka sana miti governmentii jechuun entitiidha. Akkuma sanaa jechuudha. Entitiidha. Managementii mataa isaa qaba. Kan irraa kan isa adda baasu jechuudha. Kaayyoo of danda'e tokkoof entitii dhaabbate wayii jechuudha. Kaayyoo ta'e wayii galmaan ga'uuf entitii structure mataa isaa qabu. Structure kan irraa kan isa adda baasu kan qabu entitii akkasii governmentii jenna jechuudha. So governmentii kan ammoo special government and general purpose government jenne adda qoonnee ilaaluu dandeenya. Bakka lamatti categorize goone jechuudha. Special purpose government gaafa jennu the special purpose government is a government that provides a single service or few service to a citizen. Special gaafa jennu adda akka jechuuti miti specific waan ta'e service specific ta'e kan kennu jechuudha. So kanaaf special purpose government jechuun kaayyoon isaa special single service yookaan one specific service tokko kennuuf kan dhaabbate lammiilee isaa jechuudha. Akka fakkeenyaatti yoo ilaalle transportation authority can be taken as a special purpose government entity. Specifically maal kennuuf dhaabbate transportation service kennuuf dhaabbate transportation authority jechuudha. Kaayyoon isaa tajaajila geejjibaa kennuu qofaadha. Kanaaf special purpose government entity jennee ilaaluu dandeenya jechuudha. Akkasuma immoo general purpose gaafa jennu immoo kaayyoo walii gala wayiif kan dhaabbate jechuudha. So special purpose government provides a wide collection of service to a citizenry. Example, federal government, state government, zone government, city, towns, villages. Isaan kun general purpose government warra jedhaman jechuudha. Maal kennu service garaa kennu jechuudha. Lammiileef service garaa kan kennan general purpose government jennee adda qoonna. Kanaaf warreen kana ilaaluun barbaachisaadha. Accounting isaanii ilaaluun dura warreen kana kaasuun barbaachisaadha. Akkuma dura kaasne not profit entity kan jennu jechuudha. Which usually arise to meet a need that society feels is vital but is considered that is particular need could not, should not, cannot or will not be met by profit-seeking organization jedha. Not profit entity warri jennu kun jechuudha. Hawaasa tokkoof murteessaadha, barbaachisaadha jedhanii kan yaadan profit-seeking organization warri profitiif hojjetan sun servicii sana kennuu hin danda'an jedhanii waan amanansa tokko kan provide godhanidha. Not for profiting jechuudha. Hawaasa sanaaf bu'aa qabeessa sirriitti fayyada jedhanii kan yaadan garuu immoo warri bu'aa buufachuuf hojjetan organizationonni sun tajaajila sana deliver gochuu hin danda'an kan jedhan sana fulfill gochuuf kan dhaabbatan jechuudha. Water supply yoo fudhanne fakkeenyaaf tajaajila bishaanii kan kennu jira inni not for profit. Kaayyoon isaa profitii barbaachame hawaasa tajaajilli bishaanii hawaasa bu'aa qabeessadha jedheetu bu'aa buusuu danda'a bu'aa buufachuu danda'a garuu kaayyoon isaa bu'aa barbaachame kana beekuu qabdu. Profitii sii gochuu miti. It can make a profit but its purpose is not to make a profit kan jedhu adda baafachuu qabu. Akkasuma public protection yoo laaltanii kaayyoon isaa defense yookaan protection hawaasa tokko security hawaasaa tokko mirkaneessuudha malee maal miti jechuudha. Profitii miti kan inni miti. Kan kana deliver godhu immoo public protection sana qofaadha. Warra profitii barbaadan individual person hawaasaaf kana delivering godhanii jechuudha. Akkasuma religious service kaayyoon mana amantaa tokko hariiroo waaqayyoo fi nama gidduu jiru cimsuudha malee
profitii barbaacha miti. Gooliin isaanii inni dhuma profitii miti jechuudha. Maal gochuudha? Namni waaqaan akka beeku gochuudha. Akkasuma infrastructure yookaan roads warra jedhaman bu'uuraalee misoomaa tokko tokko. Roodii kana kan wanti ni jedhu profitii barbaadeeti miti. Yookiis immoo warri profitii barbaadan immoo callisanii sana deliversiin godhani. Kanaaf not for profitiin warra akkasiiti jechuudha. Kanaafidha accounting isaanii akkamitti akka deebiitii krediitii maal kan jedhu ilaallaa jechuudha. Garuu jalqaba garaagarummaa isaanii adda baasuun barbaachisaadha jechuudha. Kanaaf governmental broad classification jira. Governmental organization kan jennu innis public sector entity warra jennu jechuudha. Akkasuma NGO warra jennu yookaan private not for profits or civil society kan jennu. Accounting for public sector and the civil society jenna miti. Accounting for public sector kan government organization isa. NGO private sector garaagaraa immoo civil society warra jennee qoonnudha jechuudha. Kanaaf similarity qabu civil similarity difference qabu governmental fi other not for profit entity kun jechuudha. Kaayyoon isaa similarity isaanii inni jalqabaa similarity isaanii inni jalqabaa lack of competitive marketplace. Government and not for profit entity operate in an environment which is difficult to set the quality and the quantity of service or a product. Maalidha competition in jiru marketing sa baay'een sa maalidha governmental fi other not for profit entity kuni maalidha competition in jiru marketing saani yeroo baay'ee monopoly dha. Maaliif kan biraan kan deliver godhun jiru waan ta'eef jechuudha. Amma public protection yoo laalle kan hojjetu poolisoota yookiis dhaabbatuma nageenyaa sanatu deliver godha malee servicii sana dhaabbanni biraa waa'ee security kana irratti hojjetu hin jiru jechuudha. Kanaaf competitionii marketii irratti wal dorgomuun hin jiru jechuudha. Maaliif jalqabumayyuu marketii irratti kan wal dorgomamu profitii argachuuf mitiire. Kaayyoon isaan kana ammoo maalidha? Profitii sana barbaacha miti. Wanta hawaasa tokkoof hin barbaachisa jedhamu tokko deliver gochuuf hawaasa sana fulfill gochuuf waan ta'eef kanaaf government and other not for profit entity inni jalqabaa similarity isaanii lack of competitive market dha. Inni kabiraan use of fund accounting dha. Fund accounting fayyadamu lachuun isaanii jechuudha. As a control device jechuudha. Fund accounting kan jedhu gara fuulduraatti sirriitti ilaalla. Ammaaf xiqqoo hintii wayii isin keessa kaa'uuf jechuudha. Intiitiidha fund accounting kan jennu jechuudha. Fund accounting gaafa jennu intiitiin guddaa wayii jira. Intiitiin guddaan sun immoo intiitii xixiqqaa garaagaraa baay'ee of jalaa qaba. Intiitii wanti xixiqqaan sun dhuunfaa isaaniitti osoo walitti hin makamin jechuudha. Accounting mataa isaanii record godhan qabu. Isheedha fund accounting kan jennu. Innis immoo akka control device itti gargaaraa jechuudha. Kanaaf not for profit or governmental entity kun similarity isaanii lachuun isaanii fund accounting fayyadamu jechuudha. Both class of the organization are organized and operated on a fund basis jedha. Fundii ishee jettu kana bifan amma sinitti meen qabachuu qabdu jechuudha. Entity jettanii beekuu qabdu. Fundii gaafa jedhamu entity dha. Entity accounting mataasaa hordofu jechuudha. Kanaaf significant investment in non-revenue producing activity or asset dha. Ishee kana wal fakkeenyi isaanii inni guddaan tokko immoo maalidha? Not for profit fi governmental entity kana gidduu jechuudha. Significant investment isaanii revenue generate gochuuf miti kan isaan invest godhan yookaan assetii revenue bor generate naa godha jedhanii sana yaadanii miti kan isaan invest godhanii jechuudha. Kanadha jechuudha. Tokko differences ni qabu governmental fi other non profit kun jechuudha. Innis
Inni si maalidha garaagarummaa isaanii yoo ilaalle government differ from other not for profit entity in the following manners jedha. Inni tokko power ultimately rests in the hands of the people jedha. Governmental entity jalatti maalidha poweriin harka maalii jala jira jechuudha, harka uummataa jira jechuudha. Public officials are accountable to the general public and the legislative, judicial, executive body will have impact on their operation jedha. In reality jiraachuu dhiisuu danda'a garuu akkasitti beekuutu nurra jiraatanurra. Poweriin dirqama harka uummataati jechuudha. Government gaafa jedhamuyyuu government jechuumtiyyuu entity-dha waan ta'eef jechuudha. Malee nama dhuunfaa miti. Kanaafi public official accountability dha jechuudha. Maali public official jechuudha. People vote and delegate that power to public official jedha. Harka ummataatiin kan inni filatamu jechuudha. Government has the power to tax citizen for the revenue jedha. Citizens are providers of resource, but contribution may not be voluntary, and the taxpayer have little say in deciding how to use the resource. Inni beeku qabdan as keessatti government accounting kana keessatti jechuudha. Non voluntary dha kan inni contribute godhu jechuudha. Fakkeenyaaf taxi yoo fudhattan voluntary fedhii miti jechuudha. Kan isin kaffaltan jechuudha. Responsibility sana waan sinirra jiruufidha. Responsibility sun waan sinirra jiruufidha. Kanaafidha kan isin contribution sun non voluntary ta'uusaa beekaa as keessatti government gaafa jedhu. Inni kabiraan budget is an expression of public policy and a method of providing a control jedha. Baajatatu qophaa'a. Performaansii mayyuu madaaluuf as keessatti baajata duukaa wal bira qabameetidha. Baajata jechuun pilaanii maalidha? Quantitative termiidhaan ibsama. Bifa maallaqaan gaafa ibsamu pilaanii baajatuma jedhama jechuudha. Kanaaf governmentii yookaan public sectorii kana keessatti jechuudha. Baajanni ni qophaa'a jechuun kanatti fayyadamuu qabda. Insi ramadama waan kana kanaaf ramadama. Isaa booddee dhumarratti performansiin kee baajata sana duukaa wal bira qabameetidha kan inni madaalamu jechuudha. Gaarii perform goote perform goone kan jedhamu sanaan madaalameetidha jechuudha. Kanaaf baajanni akka method of controliitti fayyadamama jechuudha as keessatti. Inni kabiraan nature of political process has a significant influence on the operation. Kana ni beektu jechuudha. Politicaliin nature of politically qaba governmentiin jechuudha. Influence kan godhu jechuudha. Inni kabiraan they have a monopoly power on some of its services jedha. Monopoly power. Kana jechuun governmentii qofaan servicii sana deliver kan godhu jechuudha. Servicii garaa keessatti governmentii qofaatu waan san deliver gochuu danda'a. Kaan entitiin kaan deliver gochuu hin danda'an jechuudha. Isaa booddee kana erga jenne similarity governmentii fi not for profit to business entity kan ammoo yoo ilaalle gabaamumatti accounting for public sector and the civil society fi business entity kana garaagarummaa isaanii haa ilaallu ammoo. Dura governmentii fi not for governmentii fi other not for profit entity dha kan nu ilaalaa turre. As keessatti immoo public sectorii fi civil society kan biraa fi business entity warra ta'an wal bira qabne garaagarummaa isaanii fi wal fakkeenya isaanii ilaalla. Similarity of government and not for profit entities to business entity gaafa jennu inni jalqabaa lachuun isaaniiyyuu they are an integral part of economic system. Integral party gosuma economic system keessaa isa tokkodha lachuun isaaniiyyuu. Inni kabiraan lamaan isaaniiyyuu resource kan acquire godhan goodiesii fi servicii deliver gochuudha. Kana provide gochuudha. Financial management processing fayyadamu lachuun isaaniiyyuu. Lamaan isaaniiyyuu financial information system barbaadu. Both undergoes cost analysis, control, evaluation technique jedha.
akkasuma both may provide service, example transportation service, sanitation service, utility or stadium waan garaa jechuu dandeenya. akkasuma immoo double entry accounting system fayyadamu lachuun isaanii jechuudha. double entry accounting system fayyadamu warri kun warra isaan fakkeessudha. business entity fi warra public sector and the civil society warra jennu kana jechuudha. waan isaan wal fakkeessudha. garaagarummaa isaanii immoo maalidha gaafa jennu tokkoon ilaaluu dandeenya. Not for profit entity account their resource and financial activity under different accounting system jedha. Every organization wants to be successful jedha. lachuun isaanii successful ta'u, organization kamiyyuu successfully ta'uu barbaada. Successiin immoo kan inni ibsamu goolii sanaatiin. Kana jechuun gaafa hojii jalqabamu gooliitu kaa'ama dura. Galma jechuudha. Maal gochuufidha kan jedhamutu kaa'ama. Sanaan galma sana geenyeerra yoo ta'e we are successful jechuu dandeenya jechuudha. Kanaaf success must be defined in terms of goal jedha. Then it needs some means to measure its result against its goal jedha. Measuring success is often taught in terms of effectiveness and efficiency jedha. Successiin kun immoo yeroo baay'ee akkamitti ibsama? Effectiveness fi efficiency dhaan ibsama. Effective gaafa jennu achieving the goal at highest level jedha. Effective dha kan jennu waan tokko, effectiveness gaafa jennu wanta yaadame sana, wanta barbaade sana, goolii isaa sana jechuudha. Galma isaa sana hamma barbaadamuu sanaa fi isaa olitti achieve godheera yoo ta'e effective dha jenna waan tokko. Efficiency dha gaafa jennu immoo achieving the goal through using less amount of resource. Efficiency dha gaafa jennu immoo humna guddaa osoo hin baasiin jechuun resource guddaa osoo hin baasiin waan barbaanne sana goolii keenya sana gaafa achieve goonu efficient dha jenna. Barumsi kan barbaachiseef iyyuu tokko effective ta'uu fi tokko efficient ta'uufidha jechuun resource barbaadamu xiqqeessine kaayyoo barbaanne tokko galmaan ga'uuf jechuudha. Efficient gaafa jennu resource nu baasne xiqqaadha garuu kaayyoo barbaanne sana yookaan goolii keenya sana achieve gooneerra jechuudha. Efficient dha jechuuf. Kanaaf efficiency achieving the goal using the least amount of resource jechuudha. Kanaaf successiin kan inni ittiin madaalamu when we are effective and efficient dha jechuudha. Efficient dha, effective dha jennee goolii keenya achieve gooneerra yookiin successfully dha ofiin jechuudha. Kana erga jennee for profit seeking organization who maal jedha? For profit seeking organization whose objective is to make profit, both efficiency and effectiveness can be easily measured with the financial statement. Warra profiti barbaadaniif jechuudha. Profit seeking organization kaayyoon isaanii profiti barbaacha warra ta'eef organization akkasii efficiency fi effectiveness kana salphumatti financial statements isaanii sana ilaaluun efficient dha, effective dha jechuu dandeenya. There are certainly non-financial criteria to get success like qualitative or quantitative measure, but regardless of what other measure are employed, ultimately effectiveness will be measured by income statement. Warra profit seeking kana kabiraan jiraachuu danda'u kan ittiin effectiveness fi efficiency safaruu dandeenyu. Garuu salphumatti jechuudha effectiveness fi efficiency warra not for profit kana measure gochuu fi gara maalii deemuu dandeenya? Income statement. Amma effective dha jechuun income haga kanan barbaadeera sana provide naa gooteetta kan jedhu duwwaan ilaala. Income statement deemeen income kun ilaalladha. Net profit jechuudha. Ishee ilaaleen so I am effective, I am not effective kan jedhu adda baasaa jechuudha. For profit seeking give jechuudha. Kaayyoon isaanii profitii barbaacha waan ta'eef. Akkasuma efficiency immoo garam deemeen expense section income statement kun ilaala. Expense ko garmaleedha yoo ta'e
maalidha? I am not efficient jechuudha. Resource garmalee fixeera waan ta'eef jechuudha. Kanaaf if expense are less than the revenue and the organization has earned acceptable profit, then we can say it is successful in efficiency jechuu dandeenya jechuudha. Efficiency dha jechuu dandeenya. Kana akkanatti safarama wanti keessatti. For profit keessatti. Garuu for non profit keessatti effectiveness fi efficiency kana income financial statement isaanii laalle efficiency dha effective dha jechuu dandeenya. Maal dhare kaayyoo isaanii sana galmaan gaaniiru kan jedhu jechuudha. Social need sana deliver godhaniiru kan jedhu laallaa jechuudha. Kanaaf jalqaba baajatatu ta'a. Effective efficient jechuun baajata sanaan kan yeroo baay'ee ittiin ilaalamu jechuudha. Distinguishing characteriin isaanii akkuma amma jenne kan adda isaan baasu jechuudha. Organization objective government fi not profit entity'n kuni kaayyoon isaanii inni dura have no profit motive in providing goods and services that goal are something other than to earn net income or make profit jechuudha. Goaliin isaanii profit yookaas net income sana barbaacha miti jechuudha. Waa biraadha. Social need barbaacha. Social need sana deliver gochuudha jechuudha. Renders goods or service with no expectation of receiving revenue. Revenue expect gochuu dhiisani maalidha? Akkasumatti expecting godhani yeroo hunda revenue jechuudha. Yaa akkasumatti dha kan isaan goods and service deliver godhani jechuudha. Revenue dirqama expecting godhani jechuudha. For not for profit organization warri jennu yookiis public sector wanni kun jechuudha. Government or not for profit organization wants to maximize service provided from revenue and as a resource. They provide service as a resource permitted to serve a consistency jedha. Revenue maal gochuudha kan isaanii government if not profiting kuni maal gochuu barbaaduudha? Service dha kan isaan maximize gochuu sirriitti tajaajiluudha kan isaan barbaadanii jechuudha. Profit maximize gochuu barbaadu miti isaan. Kaayyoon isaanii service sana maximize gochuudha. Service dhaabbataniif sana jechuudha. Governmentiin amma ultimate objective is to meet some political and social need. Political social need maal gochuudha? Meet gochuufidha. Sana meet gochuuf. NGO warri jennu immoo ultimate objective insani to meet some social need. Religious yemma fakkeenyaaf. Kaayyoon isaa servisiin isaa waaqaaf hariiroo waaqaaf nama gidduu sana cimsuudha. Akkasuma fannoo diimaa warra jennu fakkeenyaaf. Kaayyoon isaa maal gochuu miti? Income miti kan inni barbaadu. Yeroo rakkoon nama mudate rakkoo sanarraa nama oolchuudha jechuudha. Kanaaf ultimate objective isaa social need sana maal gochuudha? Meet gochuudha. For profiting garuu primary focus isaanii maalidha? Earning profit. Return on investment. Invest godheera maalidha? Maal siig godha kanaaf return siig godha for profiting jechuudha. Inni kabiraan ownership interest dha. Ownership interest government fi not for profit organization kana keessa there is no clearly defined ownership interest that can be sold, transferred or redeemed, or that convey entitlement to share of residual distribution of resource in the event of liquidation of the organization. Kana not for profit yookaan public sectorota kana keessa maalidha? Kaaraakteriin isaanii tokko there is no clearly defined ownership interest. Kan kooti jedhee namni dhuunfaani kan koodha jedhee nama dhuunfaan tokko kan claim godhu hin jiru jechuudha as keessatti. Absence of individual with legal claim, the excess of revenue over expense, the excess of asset over liability jechuudha. Legal claim bakka defined ownership interest namni kun kan kooti jedhee clearly kan kooti jedhee itti of waamu hin jiru jechuudha. Kan walii galaat koomeenidha waan ta'eef jechuudha. Kanaaf
public sector if civil society kana keessatti no clearly defined ownership interest ta'uusaa sirriitti beekuu qabdu jechuudha. Profit seeking keessatti presence of individual with legal claim to excess of revenue over expense and excess of asset over liability. Maaliif jalqabumayyuu profit seeking dha. Yeroo baay'ee individually kan waan kana profitii barbaacha jedhaniiti kan isaan hundeessan jechuudha biizinesii kana. Kanaafiyyuu claim godhu jechuudha. Yoo profitii yoo jiraatte profitii sana share godhachuuf claim mirga qabu jechuudha. Kanaaf presence of individual ownership interest dha jechuudha for profitii keessa garaagarummaa akkasiitu isaan gidduu jira jechuudha. Public sector if civil society kana keessa intiitota kana keessa operate on annual budget, so current year is a primary importance. Annual budget dhaan kan isaan hojjetan jechuudha. Baajeta waggaan jechuudha. Kan isaan hojjetanii current year insani primary importance dha jechuudha. Kanaaf business must report short term but look to the long term as well jedha. Kan inni report godhu short term yoo ta'e iyyuu kaayyoon isaanii long term interest dha waan ta'eef annual budgeting yeroo baay'ee kan hojjetanii not for profiting jechuudha. Government entitiin yeroo baay'ee akkuma dura sinii kaase primarily supported by tax kan jedhudha. Legally forceful or involuntary contribution legally dirqama seeraanidha kan contribute gootu malee fedha keemmiti dirqama waan ta'eefidha kan itti contribute gootu. Taxpayer does not necessarily receive an equivalent share of the government's goods and service. Kana jechuun dirqama kanatti contribute gootu dirqama immoo revenue yookaan equivalent share expecting gootu gaafa contribute gootu jechuudha. Resource yookiis taxi kaffalte sanaaf yookaan contribution goote sanaaf dirqama revenue expecting gootu jechuudha yookaan tajaajila geeta sanaan barbaaddu jechuudha. Kanaaf involuntary contribution ta'uusaa bara. NGO keessatti immoo NGO garaagaraa keessatti immoo yeroo baay'ee primarily supported by donation and grants. Yeroo baay'ee charity organizationota kana namni fedha isaatiin akka donationitti yookiin gumaacha garaagaraa kan inni support godhu jechuudha. Organizationiin akkasii kan isaan support ta'an yeroo baay'ee voluntary contribution dha jechuudha. Donors contributing resource does not necessarily receive an equivalent share of organization's good and service dha. Jechuun yeroo baay'ee waan contribute gooteef waa kanatti expect gootu bakka bu'a qabeessuma waan ta'eef malee revenue achirraa yookaan share achirraa fudhattee wantichi gaarii waan ta'eef contribute goota. Yeroo baay'ee charity organizationiif namni callisanii maallaqa isaanii maal godhu contribute godhu without expecting any revenue jechuudha. Kanadha NGO keessa. Garuu profit keessatti primarily supported by retained profit or investment by owners jedha. Retained profit kana jechuun kan inni ittiin day to day operation isaa run godhu for profitiin retained profit fi investment by owners. Owners invest godhu sanaan kan inni run ta'u inni kabiraan immoo retained profit argate sanarraa muraasa hambiseetu yookaan muraasa ol kaa'ee yookaan retain godheetidha kan inni day to day operation isaa run godhu jechuudha for profit entitiin jechuudha. Regulation and control isaanii yoo laalle not for profit entitiin their activity and resource are subjected to more stringent or strict legal or contractual requirement jedha. Legal yookaan seeraan baay'ee seeraan kan wanti ni jedhamudha not for profitiin jechuudha. Kan sirriitti legally restricted dha waan isaan hojjetan jechuudha. Strict legal or contractual requirement jira jechuudha. For not for profit entity keessa jechuudha. Restriction as how and when to use resource jedha. Formal and restrictive budget jira. Preparation of budgetary is mandatory and impose limit on spending jedha. Preparation in budget dirqama budget qopheessuun
spend gaafa godhan waan spend godhan sanaaf dirqama itti gaafatamummaa fudhatu jechuudha. Legal obligatory dha jechuudha. Kanaaf akkasidha. Lack of competitive market jira. Yeroo baay'ee monopoly dha. Kanaaf iyyuu akka example itti yoo fudhanne akkanuman dura isinii kaase public protection jenne inni for profiting garuu market is majority regulatory mechanism or the presence of supply, demand and profit device is used as control and regulation over the business. Marketing maalidha? Regulatory mechanism for profitive jechuudha. For profitive marketing akka regulatory mechanism itti fayyada jechuudha. Objective isaanii yoo ilaalle immoo objective and other output cannot be objectively measured in monetary and other quantitative terms for not profitive kanaaf jechuudha. Warra profit seeking in taane yookaan civil society kanaaf monetary yookaan other quantitative terms objective isaanii sirriitti safaruu hin danda'u. Neither net income or earning per share can measure the performance of fire brigade or a church. Profit is not motive jedha. Objective isaanii kana income yookiin earning per share maal gochuu performance isaanii sana measure gochuu hin danda'u. Akkuma basinii kaas church fire brigade warra jennu kana. Due to absence of competitive market and the involuntary contribution of resource to the government. Competitive marketing in jiru kanaaf involuntary contribution waan ta'eef net income yookaan earning per share dhaan measuring goon objective isaanii sanaan ibsuu hin dandeenyu jechuudha. Service not found elsewhere so there is no competition jedha. Service isaanuma qofaatu deliver godha waan ta'eef yookaan provide godha waan ta'eef competition agas maran baay'atu. Face rules and regulation not found in a private sector jedha. Rule regulation isaanillee adda jechuudha. Not able to modify or withdraw some unprofitable goods and service from the marketplace jedha. Market keessaa baasuu hin danda'ani. Unprofitable good jedhanii warra yaadan jechuudha. Kabiraan value of resource provided often not related to type and quality of goods and service jedha. Goods and service provided often unique and without charge or at a token charge jedha. Token charge gaafa jedhu yeroo baay'ee yoo maallaqa hin fudhatu ta'e jechuudha. Just to cover their expenses jechuudha. Expense isaanii sana cover godhuuf malee profitii adda galii addaa wayii tokko profitii irraa argachuu miti jechuudha. Kana token charge kan jedhu. Kanaaf servicing provide godhan kaffaltii tokko malee yoo kaffaltii ta'e immoo expense isaanii sana cover gochuufidha jechuudha. For profit entity objective isaanii monetary fi other quantitative termidhaan ibsamuu danda'a. Containing a product or service determined by success in a marketplace. Akkasuma able to modify or withdraw unprofitable goods and service from the marketplace. War goodii fi service profitable hin taane market keessaa baasuu danda'u gabaabumatti. Warri profitii jechuudha. Warri non profitii garuu sana miti. Akkasuma objective isaanii yookaan output isaanii sana monetary fi other quantitative termidhaan ibsuu dandeenya. Kabiraan respond to value of resource provided to type and the quality of service provided. Profit motive and the measurement in allocation and regulation of resource goods and the service provided jedha. Profit motive dha jennerra akkasuma market competitive dha. Kanadha garaagarummaan isaanii. Inni kabiraan as keessatti ilaallu accounting and financial reporting isaanii xiqqoo tuqeeni kanarratti hin dhaamna jechuudha. Government and not for profit organization isaanii objective isaanii acquiring and spending resource legally and appropriately. Objective isaanii acquire fi spend kan isaan godhan
leegaali karaa seera qabeessa ta'een jechuudha. Akkasuma appropriate sirriitti warri NGO jechuudha. Accounting and reporting focus on budget and appropriation and funds and fund accounting jedha. Accounting yookaan akkasuma reporting isaan gabaasni isaan kan isaan report godhan maalirratti kan focus ta'edha. Baajetaaf appropriation. Fandi kan jenne dura isinii kaasuuf yaaleera. Fandi beezisiidha kan irratti hojjetu. Focus kan inni godhu baajeta irrattidha. Baajetatu taa'a, baajeta sana achiif godhameera, achiif hin godhamne kan jedhamu jechuudha. Use of special accounting for restricted service jedha. Special accounting fayyadamu. Resource waan restrict ta'aniif special accounting fayyadamu jechuudha. Dual basis of accounting and reporting jedha. Kana jechuun budgetary account is integrated directly into accounting system ledger account to control and demonstrate budget compliance and monetary expenditure authority jedha. IPSAS follows defined measurement standard for reporting and budget. Basis followed method to authorize budget as cash and commitment jedha. Presentation of budgetary comparison in connection with financial reporting jedha. Kana jechuun dual basis of accounting and reporting jedha kan isaan fayyadamani. Inni kabiraan for profit seeking objective isaanii seeking to increase and maintain wealth dha. Accounting and reporting focusing isaanii net income irrattidha. Warri kun bajetadha jenneerra. Warri government and NGO jechuudha. Kan accounting and report focusing isaanii net income irratti. Warri kuno budget and appropriation dha jechuudha. Bajeta sana irratti kan isaan xiyyeeffatan jechuudha. NGO other distinguishing character isaanii yoo ilaalle NGO fi governmental entity monopolistic service dha. No open market. Example police and fire service dha. Use charges based on costs without profit dha. Akkuma dura isinii kaase user charges fayyadamtoonni kan isaan kaffalanii kostii sana cover gochuuf malee akka dhaabbanni sun irraa profitii argatuuf miti jechuudha. Kana fakkeenyaaf healthy or social service jechuudha. Profitii making godhan seeking godhan jechuudha. Kanaaf charge often only cover part of cost. Example transit or college or university. Kostii isaanii ofirraa cover gochuuf jedhanii charge si godhu yookiin si kaffalchiisu malee kanaan miti. For profiting garuu perfect competition jira. Open market for goods and service. Market baay'ee wal dorgomu jechuudha for profiting. All this service are provided at arm's length price. Arm's length price jechuun hariiroo wayii hin jiru jechuudha. Arm's length price gaafa jedhamu dirqama gabaaf kaballaa waliin ilaalan jedhu miti yeroo baay'ee hawaasni keenya iyyuu gaafa huntiidha. Kan isaanii servicing kan kennamu dirqama profitii wayii sirraa barbaachadha malee kostii isaa sana duwwaa ofirraa cover gochuuf miti jechuudha. Waa ta'e bu'aa wayii sirraa barbaada jechuudha. Arm's length hariiroon lachuu gidduu akka hin jirre wayiitti consider godhamuu qaba jechuudha. Kanadha arm's length price gaafa jedhamu. Dirqama profitii irraa argachuuf kanatti nama sana tajaajiltu jechuudha. Yookiis waa irraa barbaachadha malee callistee miti. Yookiin kostii kee duwwaa cover godhachuuf miti jechuudha. Inni kabiraan ishee kana laalleeti hin xumurraa objective of financial reporting for governmental and not for profit entity kana laalleeti haadhaamnume ishee kana naa qabadhaa sirriitti. Objectivin financial reporting for governmental and not for profit entity accountability fi interpret equity dha. Objectivin financial reporting isaanii jechuudha. Ishee kana yeroo baay'ee I think exam bara darbeerra accountability wanti jettu kun dhufteetti. Accountability kun objective financial reporting it is the cornerstone of all financial reporting in governmental in a government or GAAP concept statement on number 1 par 56 jedha. GASP kan jedhudha
IFRS miti kana keessatti gaaspi kan jedhudha kan isaanii wantanii jedhu yookiin FASB isa jennu miti jechuudha. Kanaaf cornerstone isaanii kan inni financial reporting qopheessuu fi tokko accountability. Accountability jechuun uummanni maal beekuu qaba? Waan itti maallaqni sun bahe beekuu qabaadha. Accountability arises from the citizens' right to know. It imposes a duty on public officials to be accountable to citizens for raising public money and how they are spent. Fakkeenyaaf taaksii fudhadha. Taaksii sassaabee garuu hawaasaaf tajaajilan kennu yoo ta'e mootummaan dirqama itti gaafatamuutu irra jira jechuudha. Uummanni sun gaafachuu qaba jechuudha. Kanaaf public officialiin suni warri harka uummataan filame sun itti gaafatamummaa qaba yookiin accountabilityidha. Hawaasa sanaaf ibsuu qaba. Maalitti akka spenti godhe, maaliif akka irraa maallaqa sana sassaabe beekuu qaba. Kanaaf sanaaf riippoortii gochuu qaba. Financial riippoortii qopheessuu qaba jechuudha. Hawaasa sanaaf. Kanaaf kaayyoon objectiviin yookaan kaayyoon financial reporting for governmental and not for profit entity inni tokko accountability dha jechuudha. Accountability jechuun immoo itti gaafatamummaa. Hawaasa sana beeksisuu waan itti spent gootee fi maaliif akka maallaqa sassaabde sana financial statement qopheessitetti report gochuu jechuudha. Inni kabira interpret equity dha. Interpret equity ni accountability kana wajjin walitti dhufeenya qaba. Inni kana jechuunis government official are accountable and have obligation to disclose whether current year revenue were sufficient to pay for current year expense yootan gaariidha iddoo kanatti for current year expense or benefit. If interpret equity is not achieved, current citizens are deferring payment to future taxpayer jechuudha. Kanaafi interpret equity jechuun immoo maal gochuudha? Government officialiin kuni itti gaafatamummaa qabu. Akkasuma dirqama qabu. Maal gochuuf jedha? Current year revenue galiin isaanii kan waggaa kana maal akka godhu beeksisuu jechuudha. Current year expense isaanii sana cover godhamoo hin godhu kan jedhu sana financial statementidhaan maal gochuu qabu? Disclose godhu yookaan ibsuu qabu jechuudha. Kana interpret equity jechuun itti gaafatamummaa qabu. Innis maalidha? Whether current year revenue were sufficient to pay for current year benefit or expense isa jennu sana jechuudha. If interpret equity is not achieved, current citizens are deferring payment to future taxpayer jenna. Interpret equity kun yoo achieve hin taane jechuudha. Interpret equity kun citizeniin gara fuulduraatti kaffaluu wanta differ godhe amma waan hin kaffalle jira jechuudha. Kanaaf interpret equity kun illee definition isaa dhufuu danda'a kana beekuu qabdu. Innis maalidha? Interpret equity jechuun government officials are accountable and have obligation to disclose whether current year revenue were sufficient to pay for current year expense or benefit isa jedhamu kanadha jechuudha. Kutaa har'aa nugaa kutaa lammaffaa paartii biraadhaa walitti deebina jechuudha. Horaa bulaa galata.